بدافموني جالا خلق محمد نوفرقت رحمتاني وري مرقنا ما ميدي على اللبو أمة إسلامات مرقبا كنقبو دينين كنا بمو دوين جرقبو نمامي تمنتي نرقت دردبو ويستو من إسلاما نغنقبو نغنقو بقبو تكين بلا دبرا فني جالا خلق محمد نوفرقت رحمتاني قوت الدنيا كيست سبنا ما كان يكما دنا من إسلام ما تمنان دوكان سين ديمقراسي للبمنا فلا مسلم هوتا توساو بنا شري أمة غربية تو يوم دقنا قوت جاهليا نرتي والتانا بيون إسلام فلا دين تانان سببته مدبلا ما كناف كيسانو بس يا مولانا دي سكندهم نسناني جالا خلق محمد ينو فرقيت رحمتاني بلا ربي وعمل بولي أبولي راجي دي ما تريقوت والدنيا كيسا ميدا مسلم هتا تردرن جبسا ويتا جري مزيد قبنس كيسا أسقفن تربي يندي واقع كيسا بإسلام ما دام بكم تقلسا اللي نتجرو والراجر كيسا ديقا ميدومي وانفني بربديسا جاب أمة إسلام دا كيسا كيف بريوني جالا خلق محمد نفرقت رحمتاني بلا ربي بقو شكي ما عليكم لا ظلم جاهلية دنگا دبر فنان فسان ديرتي باي ببلنان أمني وربي نجاجر وركمنان واني ربي نورك مرتي وجتمنان حرامنا لا مرحبا يا زيد ما شاء الله عليكم السلام علموني ربي أفعلوا كممنان دلن سور ربي أكينا بلا نرقموني جالا خلق محمد نفرقت رحمتاني بيون إسلام فالا دين أبنا ننقوف جامري ربي رافقان وليف دبرساتي شير وليف قداغا دفا إن شاء الله يرون دبني رابانا وان فايدا قبول صدر كادوني أنقبدو bareedina duniyaa kanarraa rabbiin ilma namaa kanatti waswaasuuf kaa'e irraas waliif ibsina quraana keessatti ifa jira kan beekuun beeka kan hin beekne addunyaa kanarraa waan ilmi namaa jaalala isaatiin qabamee aakiraarraa nama dabu insha Allah walumaa galatti jireenya duniyaarraa waan jedhu insha Allah mee waliif dabarsaati wal baay'isaa dafaati عدو إسلاماتي نركا والكابلنا ديني دبمسيس والكركار سفنان أذله الله نقرأتك كانان فالله ربي ربنا تكين دنيا والدين جالا خلق محمد نفرقت رحمتاني صلاة من الرحمن على صاحب القرآن جال خلق محمد نفرقت رحمتاني صلاة من المولى والسلام على صاحب القرآن يا جال خلق محمد نفرقت رحمتاني وانبيو الإسلام كيس جرورا برسول ما أسوا إبلا مبوطا إبلا دفاقا نجلقم إن شاء الله سبب الإسلام ما رنك بوانبرا جاهلية مرتي بابر يرى لوري فما أمتا جبه سندريرا نجين مسلم وتابتا ترى حيوانا مرقا قبل ما نمارا سلبين أمة إسلام على دوم السعير تبناني جالا خلق محمد نفرقت رحمتاني بيوتي الإسلام دبرين ججبون إسلام ما مليد بيبران قبو ديني دبمسي سودك يون جرقبو
durirraa hangarraa kanumaaf taabu akkii ta'uu beeku kan urkatti dadhabu kanaaf muumintoota jalqabnu tasabu waan alamni quba qabu gochaan raawwataa turani jaalaa khalqi muhammadin nuuf ergitu raamataani walii dabarsitanii jalqabnu nama 200 noon geenye 200 guutaa 200 dafaa inshallah sheerii waliif godhaa yeroo inni kana maallaqa hin qabu YouTube illee maallaqa qaba malee inni kun maallaqa hin qabu khayriitti argattanii jechuuf namni waan gaarii yoo dhagahe yoo bare namatti tola yoo namni sheer waliif godhes waa namatti muunis nama gammachiisa kanaaf namni irraa fayyadama moo hin fayyadamu wanti jedhamus namatti dhagahama oo namni sheerii godhuu dhiisee cal jedhe dhaggeeffate bakka na wanti namni muku waan nama fudhatama hin qabne faa namatti fakkaata hamlee nama cabsa waan ta'eefu obbolaa keessan hin gahaa jechuun dhaamsuma yaani ana qofa sun taane ayyi shay warra waan khayrii irraa ustaazota waan gaarii isiniif dabarsanu ol harkiftaniin darbinaa sheer godhaa tawaabat argattan isinis khayrii guddaa isiniif qaba waan ta'eef inshallah barnoonni keenya irraa waa'ee duniyaa irraa jedha waa'ee duniyaa irraa yeroo jennu walumaa galatti duniyaan sadarkaa akkam rabbiin biratti qabdi waan jedhu irraa hadiisa keessaas gaaf tokko sahaabota takka malee goote duniyaan gaafa sana abaa ubeyda ibn al-jarrah boodan itti dhufa inshallah biyya bahrain itti ergame gaafa inni gibira guuree dhufu waan sahaabota godhe qaba duniyaan walumaa galatan gadhu xumuraa nafaan abu inshallah bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي جل قبرت ربين أكنا بلافسو أكنا بموسى جد إن شاء الله دور ربي تركنا قرآن ربي رانجل قبسنيف كاسا واي دنيا قرآن كان سرنا بل لسيدبته مالجد واي دنيا راكاسي إنما مثل الحياة الدنيا كما إن أنزلناه من السماء فاختلط به فكين بي الدنيا كان يرو وصف رب جلقب أكما بشاني تجل فكين ياف جرين بي الدنيا كن أكا بشان سماء أغا دبوف نتجل يرونو وصفي قد سبحان الله رب بشان كن موجد فاختلط به نبات الأرض جل خلفت له فدتشي تروبه من أنا نفجأ والمكاتة رومني سمايا روبه بيو كان جيسا وانتنا نفجأ من أنكو نيجا بيو أول تيما كجتشود رومني كوني فكينيا دنيا ربك كانت توصفه فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام فكيني ربك إلى لا بشان سمي روبه فريق أمدي قربوسته يروفجأ في بشاني والفرقته بكله وانا منياتو في وان هورينياتو تاجد ربين فكيني دنيا كان نونجد فكينيا من أنا منياتو ستو او كهورينياتو ستو مرغا جچا ربين فكيني دنيا كانت تنو وصف جيرين يوكين حيان بي دنيا كون اكما بوكان سمي روبه بشان يروغا بابا اچوفت مقران چين نامنه حتى اذا اخذت الارض جد غافدچين فدت وان كان مال زخرفها شلمات سيقبت وزينت بردجت فكينيا بدچي يروروم نتروبه مغريسه تاتي جچال وندد ابابان اددادو في مغريسه تاي بريد مال جدانيغا يروسينا كنا بريد وظن اهلها وردنيا رجلون مال جداني يادن يوكين اتي غمدني دنيا كنا مال اتي يادن انهم قادرون عليها با دنيا نوتاتي متي على نجريني الرجل انمتي هندن دنيا رجلاچو منامن جداني دنيا كان الرد المنا ما يرو اسم بريد أكس غافن جديو ربي مال جد يرو المنا ما تطلع من أنفج أي مغري بقى وردي تلفتي بريد وزينت جد بريد ميت أجد كنا أتاها أمرنا ليلا أو نهارا جد ربين هل كانوا ما تقطنا جدتي ولا جد يو كان أجنّي كين يال كانوا ما تقطي رفا جد رب هل كان تقو يو كين قيوم جد
رفع جن ربي مال قدا فجعلناها حصيدا كأن لم تغنى بالأمس هل كان ما تقط موتر لفراسة قدا جد ربما قدا جد كأن لم تغنى بالأمس أكوان كله سدتشي كان رتوان جيران قدا جد يرونا منكون مزرعة أكمل باجفتي هوري بقى دنيا كان اتبقى غمده أرغت إغافة نجده بوه أنا أتشنام ننجرو بقى سيمبود أبقى بينياتا إيران نا أتشنام ننجرو غافة نجده ربي مال جده كأن لم تغنى بالأمس أكوان كليسا سننجرين سيتاي سجده دنيا تيرو مخانا ربما ماني سيقول جده ألا نمن التعادة جده كناف واي دنيا را قرآن را وانتي سنكاس جلقب قرآن نو وصف واي دنيا دو كده مون بواتو كسنقب دنيا رت جيران نص وان جيران نفقم كانوا متنجراتم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون قرآن جلسون بيكا كسن وان فيتن دنيا رت تاتن وفين أمني ربي نسن إبادة قفا يو كرارت سري رجراتن بلا ددا سن راقبه إبادة ساسنغونان برجنة سنيكنو مالي بديد أبدتشي كان رت ربي نما تقل أمني وما تقل لي بديد أبدتشي رتن أمني ربي أكسا قبراني مال قرآن ربي دا تشوفه كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون جري قرآن نما مرت أكنا ما سنتي كان كقرآن نما دوبت أكنت روب نروبي أكنا قد أجد وروا بيكوف وروا سمو أيادوف جد قرآن كنا تدبام نسني فيمنا جد ربين قرآن كيست وان هم تدبام نفول درا كيسان كينيا جد نما سمو قبوف نما بيكوف أباتوفيس قرآن ربي دا وان ديو إفانون قد وان دوانتين إفانون قد ننجر فكينيا دنيا أما كانوا آية كانت أما سمو سورة براكيسة تمو واضرب لهم مثل الحياة الدنيا فكينيا قد إف أمتاف إفا قد إف يوكين فكينيا قد إف واي جرينيا دنيا كان جده قرآن تشوف أكما بشانا أما سماعي دابويتي جده كي أما تشوف كم برامو مال جده فأصبح حشيما تذروه الرياح أبيت أبا مكان اللي نسفود أبا ونقول دنيا ما كان مودي بس بالله سيجد ربي قافنا من التعادتي أنا كنا جدي أنا باكنات زري كنات أبين ينقب هوري قافة جد ربي بلات بوسودان داجتشو كناف جنان ربيني وكان الله على كل شيء مقتدرا وهم درت ربي دندا ربي دندون جدنا عن دندار وفين جدنا المنا ما ضعيفة وانتيف هوري رسين جدنا دنيا ورس جتني هم مراتنا دنيا جلس مچاهنا دنيا دو كفيكون بودين إسابة لاملوات كنجر قارونا دنيا اتدنغلاي بودي دچين إسانجت قارونين جچو أكسما فرعوناس قبيني تكنمي أمتك قبيني هوري هندي جراتو بودين نمك قبيني قبو خسارات جنة اللي بودين نمهم بسابيكا دنيا أكمالي هورهم فايدان قبو fakkeenyaaf guyyaa qiyaamaa gaafa jannata rabbii dhaqu namni miskiinni hiyyeessi rakkatee hadha nama jala jiraatu kun waan nyaatu dhabe rakkatee har'a nama gadi ta'e taa'u kun guyyaa yawmal qiyaamaa 500 caam waggaa 500 rabbiin jannataan isa qanansiisa jedhe qabla al-aghniyaa jedhe rabbii waadaan ugay nabi rabbii alayhi salaatu wassalaam akkana nuun jedhan warra duniyaa irratti nyaatee dhugee rakkoon argin hiyyuman argin osoo jarri jannatan seenin tu jarri ala taa'anu مسكين الرأس رتركتي بكسين ودبي وقاد بشن جنة ربي بقوتي أرجل فتي أرجل فتني يا مسكين إيه أرجل فن الحمد لله وقاد بشن بودنا من كان وربك أبينياك أبو جنة رك جنة اللي بودنا ما بيس الدنيا كان توبيك إلا من رحم الله نما ربي الدنيا كان رد رحمة سابود حق الدنيا سنة بيك الرأس صدقته بؤسر الرأول شمالي همس قرآني إنما أوفق بايدا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا جد وأنا تربي برتشكاتت وأن بوديت سيف شالج ثوابانس خيري وأنتانو وأنا تربي براك عبد الملك إن كان ثواب نساس وأن الدنيا رتتي شنكم تبوان كب وأنا تشكنت ربي بركات صلاة الراحة مالك عبد كان الراكنت من ربي جار وتو يسجر جار وتو وربي بركات ملك ليس لك فيها شيء وأنت قرآن عبد جتشو أكسم اسمه قرآني قابايا دبتا اعلموا أنما الحياة الدنيا جد أمس بيكا جد أمس جرور أمت دنيا كوني جد لعب وله جد قرآن أنه هم ربين
xaba fedhii lubbuutii fi xabuma malee jiruun duniyaa waan biraa miti jedhe rabbiin. Waziinatun bareedinu malee gizeeti jedhe bareedina legizee yaani waan turuu miti. Watafaakhurun baynakum wamattiin itti walitti dhaadattanii har'a ayan abbaa qabeenyaati bar haa abbaan kiyya waan akkanaa qaba annama akkanaati wama akkanaa kana qofaaf jedhe. Watakaathirun fil amwaal horii baay'ee qabna nubbaan koo horii kanaa qaba jettanii wamasi walitti dhaadattanuufi jedhe rabbiin. Ani abbaa qabeenyaati ittanii horiidhaan isa ta'u wamasin ittiin dhaadattanii har'attiin foggoltanuu malee rabbiin biratti qiimaa tokkoon qabdu jedhe rabbiin. Na biran jirtu jedhe qiimaan duniyaa. في الأموال والأولاد هوري في إلمان كيسة اللي واتوكو جد ربين سببه ما توكو قبل جد ربين برد هما غفلا يعني بوكين التين برارتو هنغو جد ربين سبحان الله ربين برد بوان قبو جد شولا دنيان كناف قرآن أتشوفهم باقي دقا وايجروا الدنيا را دبتي فتك وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان جد نما دي الدنيا أكم مسني بل فمهما مكانت تدي أسمر أتوما دنيان دباب دو توبيكو أسو رب دنيا بدو أجدو قرآن كيسة أكم رب دبتو كان أرفاسا يروتو كنا منقوطة تيدو من راقل وقوفا يتشود دنيا دباب نمت كربين قتي أك أرفاسا تنو ديبسي أرفاسو من أمني يروتو قوطة تيغلو كانوا ما دنيان أتو رب كانت تيمو ورد دي فيمو ولهم عذاب شديد جد عذاب أكن جبا قطعات هماتين إسان قبوتا جد إساني فتاة إساني غارة جد ورد جلدهم ورد دنيا كان ديسيو ولمتان سيه ومغفرة من الله ديفا ما نرات إفي وردوان جاللكوتو إساني فجر جد ورد دنيا كان بيكي بلاسي بيكي جلا ديبي جد وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور جد ربما مس جرون دنيا كن جد وما اتنمني وصوافة من دقم وقفة جد وما نمني دقم وهي دقم ورتدوب بتي قرآن سورة آل عمران كيسة مال جد زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطر زين للناس جد إلمنا ما كان أي زينت بري فمتي إلمنا ما كانت تول فمتي جد إجازة كان درت جد شلمات أكا أبابا قد أمتي جد ما ننسين جنان حب الشهوات من النساء جد لا لا مي جالل دبرتي شهوة فئي لبوتي في جالل دبرتي جتشون سمو إلمنا ما كيسة ربين بريتش أك أبابا قد جد لا لا مي محمد وبران أما يو دبرتين توكو دربون تلك بريدون توكو يو دربو دفتين هيا دوكا غرغالي ويسي كان توارغاني فوداني جد دوكا دي إجنا دوكا دي مايشو مالي في بيكتني كنو وانا ربي تجد jaalalli dubartii fi jaalalli fedhii lubbuu jala karaa lubbuun deemi jettee akka namni deemu ilma namaa sammuu keessa akka rabbiin kaa'e quraanni lafa nuu kaa'e jechuudha. Kanaaf wanti dubartiidhaan namni waswaafamu kana qabadhaa. Wanti namni nafsiyyaasa jalaa deebi'uu dadhabuuf kunoo quraana rabbiitu lafa nuu kaa'e. Nama meeqatu amma suuraa warri tokko tokko hin jirani poostii gooti amma dubartiin tokko tokko na'uudhu billah warra akkasii irraa awuzu billah jedhaa dubartoonni keenya warri waan rabbii beektanu. Warri qullaaf gadhiiftee qalama maal booyaa rukutattee dhufte ijoollee meeqatu Maammadoon jalaa nafu ganaa maal jedha beektanii sii kana jedha achumaan dhaqee miseenjeriin naga maasha Allahan bareedda maasha Allahan jedhinaan ta'u hin ta'u jechuun warra ajaja rabbii didee jala dhufe maasha Allahan jedhaa suuraa jaraarratti abadan hin ta'u shari'aan isiniin ayyamu kan Maammadoon maasha Allah jedha achumaan hin bareedda qashtii ijoollee isaati jedhaa jala bu'a. شوف سبب نسامان كنوا قرآن خناكا جهل اللي دوبرتي داتي في جهل اللي في نفسية المنا ما تفكرنا ميجد ربي كنا بتشوفه والبني نجد جهل الموس المنا ما كيستي نجد لا مما وانتنا من المو في تجوباتي مراتو كنوا قرآن ربي كيستي نوربتها جهل الموس ربي نوكاي والقناطير جد هريبا يسوجد والمقنطرة جد أما سمو هري ولتكبا مجال لتشوجد الالمنما horii baay'isuu jaallata horii walitti qabame baay'ate kanas achitti ilaaluu jaallata doolaara kan doolaara mana maasha Allah amma bakka achitti machaa jedhe duniyaa kana wanti isa macheessu immoo sila rabbiin sammuu isaa keessa jaalala duniyaa waan kaa'eef kanaaf min adh-dhahabi warqee wal fiddaa kana wanti namni jaallatummaan nan rabbitu jaalala isaa keessa kaa'e hedduugaa wal khaylil musawwamati faradoo kana fa'a meel alaa faradoo amma biyya Suudi Arabiyaa kana keessatti
suudiin tokko tokko farda gulufu kana akka lubbuusiitti jaallatti lubbuusiitti kun jaalalli isaadha rabbiin quraana keessatti nuu kaa'e akka ilmi namaa faradoo jaallatu amma sachoofe wal an'aami jedhe gaalaa fi hoolaa re'ee sa'a hunda walitti qabee dubbatee rabbiin jaalala isaa kennineef ilma namaati jedhe hamma namni hin jaallata duniyaan gaafa baay'ate akkam jaallattan isin duniyaa kana doolaara kana obbiratti ilaalu horii kana ilaalu gaafa isin baay'ate isinitti tola beekaa nafsiyyaa keessan irraa deebisaa duuka deemuun qabdan sababni isaa rabbitu jaalala duniyaa isin jala kaa'e kunoo quraana kana keessatti quraanicha masachoofe immoo dhaalika wal harfi jedhe wanta fe keessaa qonna jedhe mazra'aa kan akka namni qotee cinqamee bakka gabareen kun akkasiin qonna jaallatu tokko tokkoon beektan sababni isaa maali jaalala keessa keenya jedhe namni dubartii maraatee akkanarraa gaggabu kun rabbitu jaalala keessa kaa'e kunoo quraana keessatti namni immoo amma fedhii lubbuu jala maraatu quraana duniyaa jaallachuun warqee jaallachuun ilmoo jaallachuun faradoo jaallachuun gaala hoola rabbitu jaalala isaa sammuu ilma namaa keessa kaa'ee jechuudha kanaaf ilmi namaa jala machaa walittoofe rabbiin hanga kana dubbate dhaalika mataa'ul hayaati duniyaa jedhe kuni jedhe jiruma duniyaatti qofa jedhe waan mata duniyaa tarra jiraattee haruma ittiin bashannantee bor keessaa deemtu malee jedheen waan ati fudhattee deemtu miti wamal hayaatu duniyaa jiruun duniyaa illaa guruur jedhe bakka biraatti gabaabduu yookiin waan nama dagdu malee faayidaan qabdu jedhee dubbate jiruu duniyaa wallaahu cindahu xusnul ma'aab garma rabbiitti deebiin gaariin yoo gara rabbii garagaltanii waan hamma quraani dubbate kana irraa of eeddan deebii gaarii gara rabbii akka deebitan inshallah quraana kana keessaa baay'eedha yaa ayyuhannaas jedhe quraan ammas bakka biraatti yaa ayyuhannaas yaa ilma namaa jedhe nu waamila yaa hayawaan nuun hin jenne rabbi alhamdulillah to hayawaan nuun jedhe islaa yaa ilma namaa jedhe nu kabaje maal jedhe inna wa'da allahi haqqun falaa taghurrannakum alhayaatu dunyaa jedhe jiruu duniyaa kana dukkamachooftan hin dagaminaa nuun jedhe ولا يغرنكم بالله الغرور رب الرا كسن اندغني جده جرون دنيا وانت سندغ وكسن اندغني رب الرا وفي غدا ده امس ربين مو سوره انا نمن قرين انجرو الهاكم التكاثر من جد الهاكم جد اسن هلاكسن بلس يجرا جد رب القران التكاثر ججون هوري ولتقبدني هوري بايفني باقا بنياتاني horii horra jechuun isin balleesse jedhe alhaakumu takaathuru jedhe horii walitti qabannaan isin balleesse jedhe rabbiin hattaa zurtumul maqaabir hanga qabrii dhaxxanii argitanutti jedhe duniyaa duukaan deebitanu jedhe rabbiin nu seeratti gaafa qabrii dhaxxan immoo achitti baruu teessanii dhiisaa jedhe rabbiin duniyaa duukaan deemnaa kallaa sawfa ta'lamuun jedhe dhiisi yaa ilma namaa ganaa beekuu teessaa summa jedhe irra deebi'ee ilaalammas rabbiin bakkanatti itti deddeebi'uunsaa akka namni irraa deebi'uuf irra deebi'ee gizalam ثم أما سلتن سي ديبا ديزي جدين غنا بيكو تيسا وتو علمي دغا لو تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين وتو علمي بيكم سدغا قبات يا تو كنن تاتو جدين مناماتي دنيا دو كمراتو جچو كناف ان شاء الله قران واي دنيا كنا بك بايت دبتي حاسين فيتو سوره عنكبوت كيستسي وما هذه الحياه الدنيا جرون دنيا كوني وما تكو كيسن جرتو جد الا لهو ولعب أبافي فإلب ملبوعا تقنجرو وإن الدار الآخرة لهي الحيوان بيجي زلالم كيس بشن ننتي أرجل فتاو تيسو بيجي جنة سنقو فجد ربي لو كانوا يعلمون جد وصوبيك نجي ملما يوم بين مال قد أجد ربي نزد وصوبيك نجي جد وصوبيك دنيا كانت جلم مراتو نمني آخرا سنة تبوا وانقبوف إس آخرا سنة مچها جد ربي آياني لسكيسة تدنو دا قافتك نبي ربي عليه الصلاة والسلام بعث أبا عبيدة ابن الجراح أبا عبيدة إرقي قافتك أبا عبيدة بيتني نما أباسا كافرتانا مرمسا راقاتي جيتشار أباسا أمي مرمسي في دان الرادر بي لينش ربي مال قد نبي ربي قافتك هنا قرق مرقنا إلى البحرين قربي بحرين الترقي سبب نساو ليأتي بجزيتها أكن نجيب ربي بحرين في دير أفوف دامتي بيا بحرين نكي جبرا ولتكبي في دي النبي ربي عليه الصلاة والسلام إرجنا أبا عبيدة نكي جبرا ولتكبي فقدما بمال من البحرين جد هوري ولترته جبرا قورتي في دي أبو عبيدة لينشتي قافني في دي
فسمعت الأنصار أنصار دقانقا وري أنصارا بقدوم أبا عبيدة أبا عبيدة بيا بحرين ديمي أكن ما لك أبا إزيه هريد تنوم في النوام با يفيدير في جدني قافة دقانو فوافوا صلاة الفجر مع رسول الله صلى الله عليه وسلم دنيا لا وان سنسابت أمتا أنصارو تاقوتي أبا عبيدة ما لك قد في دير في بيا بحريني قافة دقانو قوتو نما فجري مسجدتي والقهي مسجد قوتي نمني چلم جري قوتي نرقسين قوني هر قوتي وكتان نبام قافة كنا فلما صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي ربي يرو صلاتي كو صلاة أمره يرو إني أنصرف يرو نبي ربي أكنا غرغلي أمتا تيغا دي غرغلي تاياتي أس دي بي فولا غر أمتا صحابتا دي بي يرو نتاو فتعرضوا له أمنيتي مملتني أما بقى باو بيدان مالك قداي في دير جماعتي كنيرا نو فيران ودي بك جيرو نامني مسجد كيس جيرو لا كان جدي بيتني عندما إمام نينا أرغوداف إبلو أجرا أكرا سولنا أرغوداف جدي من فجري دو فغوتو ني كان كان جدا ني كان چنكا مي أمني تتي ولي غدي أو چنكا أمني مالفي أسنجرا في أكر إرغما ربي عليه الصلاة والسلام أرغنو فوفا غرسي سودا أجرني مالك تينو فيرانو في مالني نبي ربي كان أكرم الناس أرجانا ما تجتشون بقى مالك وان جزية وان في أمته هي سافرة أمتها فرة صحابتها ساتي فرة جتشون وان بوجي أرغمي كناف أكير جمان أرجات أنا بيكني أكس فراتنوف والسامو كنت أكون أني سنجرا بيتني كان ما وا فراتشو ديمو فتبسم رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي ربي داتي كوك سيكاتن جتشون كانوا مدني تسيكاتن أمني روني چنكم وانا سيك أننا نبي ربي تسيكاتني مال جدن يرو أظنكم سمعتم أن أبا عبيدة قدم بشيء من البحرين جدنين أبا عبيدة مال لك وهي في دير في دقي سنيتو مسجد كنا قوتني كنا بكت زلادة نبامي جنان لا أكاكين يوتوتي لا سلو مدفع الرجل فالمنا متي لا الصحابة صبان قبنو فقالوا أجل يا رسول الله لقاد أرقما ربي واتقب أبا عبيدة مال لك في دير في المدقين يعني ما قول ندوني أباسا والجين مسجد تنبيني جلنين لا لقاجرة جنان نبي ربي عليه الصلاة والسلام أكرم الناس الرأرجان ما وكانت أنف مال جدني اللات أبشروا وأملوا ما يسركم جدني لا قمدا وانسن قمتشي ستلوفي وانو مسين بقى حمليسين جبه سودا قمدا جدني قمدا سومني قمدا فجر لوفي چالا ساني مو قمتشي سان قمداتي الشقا جدا وانسن قمتشي سو وانتي لوفي كن جنان صحابوني الشقا نيس أنصاروني يرو سانغ قمدا مال جدا نبي ربي عليه الصلاة والسلام قمتشي ساني كاني والله جدني ما الفقر أخشى عليكم هي أمتني ركتن جدي سنين صدادو جدن هي ما كان سنين صدادو وان سنين صدادو جدا ولكن أخشى أن تبسط الدنيا عليكم دنيا كون سنتكنمي هورين سنتلوفي هوريا كمال هورتني دولار كان أفريقيا جيساني ربي ولالان ربي أك أمتا أسين درا فيت أزانت سين فيت أجدين سنين صداد يا أمتكو وانتي برانجرو كانوا من صداد ده كانني سنين صداد ده النبي ربي عليه الصلاة والسلام صحابتان كاناب جنان keessatti waliin dorgominaa jedhaniin keessatti duniyaa kana yoo hortanii wal dorgomtanii sababa duniyaa kana halaakamuu keessaniin sodaadha eega qaaruun duniyaan gaafatti dhangala'u jechuun ardiin harii warqee jismiin isaa warqee gaafatee ni caffarraan dachii kana rabbiin manasa wabidaarihi jedhe manasaa waliin dachii keessan isa gad dhabamsiisin فإنه يتجلجل إلى يوم القيامة دچي كيسا قد ديمار إلى أدنا بني قاروني ربين دچي قد يكونان دچين إلى حتى فلأتيتما ديمار إلى سبحان الله كنافو دنيانا كسفنا مقود فرعونان جلت دانقا بربين بحر سنياتي سكان باراسا قد نما هدو كان دنيان بلس كناف واهما لكا إرتي نمنكو وسوافمو غافتو كنا ميچتوكو سعودي عربية كان نيلين وما يعني كتابة سيناتي متكون سينا زبنا كينيا كيسا وجتامي أسوما بيري أكنا صلاة سوبينا منكوني رفي نما صلاة كان بانك بينياتو كو رفي لالي تو أمتا سلفين إن رفو نوسا نمني سلفين أمتا كونغون دي صفي غما غمانان چيني نوسا
namoonni anna salaatame salaamanni ba'u taa'ame hundi keessanuu socho'inaa jedheen achuma gattaa ummanni qarshii baaqa beenyaati alal kayrii wayti 5,500 zaa wada siriyaale irra facaase boorra fajirii salaatti mani gammade bakka laala warra rabbitti dhiyeenya qabu rabbitu isa gargaare nuusaa amma baromtumu akhbaarri ka'e ummanni akka kana kunoo maallaqa fudhanne hadha fajiriitti jedhe oduun dabarfate gaafa fajirii lammaffaa masjidni jechaadha haganan jedhamne guutee namni ilaa alatti salaate ala bakkee kana bahee guutee salaate hadhan mon jiruun dhabame dhabamna moo kasaaraa dhumneedha dhiisee gale gariin laala warra kana duniyaan akkas nama gooti jecha kanaaf rabbiin jaalala dunne laalame subii salaataaf kan dhufuu dhiisetu maallaqaa jedhee dhufa kan subiin dhufnetu maallaqatti duniyaa waswaasa duna kanaaf rabbiin dubartiidhaa fi nabi rabbi alayhi salaatu wassalaam akkeedhani dubartii fi duniyaa sodaadhaa jedhan sodaadhaadhaan jara kana lamaan duniyaaniif dubartiin balaa akka malee keessa siin buuftii jara kana lamaan baay'ee ofirraa eegaa jedhan dhaamsa isaanii keessaa eeguun gaaf tokko nabi rabbi alayhi salaatu wassalaam sa'ala al-minbar minbara bakka khutbaan godhamu kanarra ta'anii nama narratti dawwale minbara irra ta'anii nabi rabbi alayhi salaatu wassalaam maal jedhan nutis wajalasna hawla jedha أبا سعيد الخدري جدا نبي ربي برنس تطاو جرا مالو غورسن إن مما أخاف عليكم من بعدي إيغاندو وانتين صداتو جدانين يا أمتكو يا صحابتكو وانتين سنيف صدات شاجرو إيغاندو يوكان إيغان دنيا راديمي بودا ما يفتح الله عليكم من ظهرة الدنيا وزينتها جرو دنيا كان شلمات سيتي في بريدين دنيا كن إسنتي أكتوكو سنغوتي دنيا راتي سنجد لفتي جتشو كان صداتان سني ديما جدن النبي ربي عليه الصلاة والسلام ولتقبني أكنانون جدن كان فمس نبي ربي عليه الصلاة والسلام تدبلني إن الدنيا حلوة خضرة جدن حلاوة ميوفت جدن وميوفت كسكرات ين دنيا خضرة جدن أمس كما غريس أبابات جدن أبابا كان نمنا كان جالة نجره منين أربعة كيس منا توبيا ينجرت منا كيس أك أبابا كانت الدنيا إلمنا ما أدرو وسوار تيجتشون أنا ما دران أبغى كناف دنيا رأوا فيقون برباجسان أما النبي ربي أكي جلني قافتك اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة جرون جدن جرو آخرة عمل جدن جرون دنيا وما تكو جدن فايدة كم جدن وما تكو جرت حديثة تجريدة كستمو اللهم لا خير إلا خير الآخرة فبارك في الأنصار والمهاجرة جدن كذا كتمو اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة فبارك في الأنصار والمهاجرة جدًا جرون بيا دنيا وهي متي فايدان كبدو مهاجرة في أنصارتك يا رب بركانا قد جدًا جرون دنيا وما تقبوان كبدو إلا عيش الآخرة جدًا جرو بيا آخرة قفا جدًا وانت فايدة كب وانت بؤاس كبدو جرو آخرة جدًا نبي ربي عليه الصلاة والسلام كناف جنان مهديسة تكون سنتما وانا يسني في هي يسني في سورة ربي برتقافة مهدي بسو مهديسة كنا قباف سنتم الرابون إن شاء الله أكجر النبي ربي عليه الصلاة والسلام يؤتى بأنعم أهل الدنيا نما باك أبينياتي نفهم ياكي أما في دم إنني باك أبينياتي أسرتيك أبينيك أبو باندو لارا بامبي كم تقول ربي نسافي دا جدائن ياكي أما ورجهن من رأي مناميتشي ور دنيا دوكا ربي نسواي دم دنيا تيف دنيا رجراتي أو ربي فنجراتين ديمي قد تجدي في دا ربي وياك ما في ده مال جدان فيضع في النار صبغة ثم يقال يا ابن آدم هل رأيت خيرا خط فوق جهنم كيسا كان قد تقيقزتك جهنم كيسا والباس رب ilma Adam jedhan labbeek takkaa biyya duniyaa gaafa jirtu qananii argiteettaa jedhaan inni immoo abbaa qabeenyaa salaa ayyariidhaan deemaa ture garagaleeyyeessan laalu yatiiman ilaalu masjida rabbiin beeku masjidni san beeku isa kanatu rabbiin isa gaafata maal jedhaan giza tokko azaaba keessa gad isa kaayatuma giza tokko achi akka nama bishaan keessa cuubuusa gad cuubee ol baasee rakkina argitee beektaa gaafa duniyaa jirtu ennaan qananii argiteettaa jedhaan rakkina miti qananii argitee ara beektaa ennaan takkaa qananii argeen beeku jedhee morma subhaanallah laala rabbiin dura dhaabatee morma isa duniyaatti abbaa qabeenyaa tokkoffaa irratti sadarkaa tokkoffaa waamamutu rabbiin
yenna ni jahannam keessa gassuuqee ochi ol baasee boleessoo ilma aadamati mee duniyaa tammam qabeenya qabdaa yookiin ati duniyaa tammam rakkattee hammam qananii teennan takkumaa qananii argeen beeku guyyaa tokko jedhe rabbiin morma laala abbaa qabeenya rabbiin morma garuu hiyyeessas qabe rabbiin isa waa tokko rakkatee biyya duniyaa kanatti hiyyuma isaatii wajjin rabbiin hin wallaalu hiyyuma isaatii wajjin rakkataa gargaara rabbiin waa taayisu inshaallah numa kana rabba godhu numa kana hin qabnu as teenyee kiraa dalannee ummata biyyaatii warra gargaaraattan sinuma kana rabbi sina godhu inshaallah warra kana immoo hiyyeessa waa tokko hin qabne rabbiin hiyyeessa kana waamee kottu jedhee fuudhee giza tokko jannata isaa keessa gadi kaayee rabbiin jannata keessaa ol isa fuudhee yaa ibna aadama jedha yaa ilma aadam jedhaan labbayka wa sa'dayka yaa rabbi jedha owwaadha beet yaa rabbii kiyyaa maal ajajamnu annani jedhe hal ra'ayta bu'san fi dunyaa qat rakkinaa gartee biyya duniyaatti beetta duniyaatti rakkatteettaa jennaan hindi rakkatee beeka barandaa bulaa waa tokkoon qabu ture takka waa tokko rakkataa isaa akiraatti rakkina duniyaatti rakkattee beettaan yaa rabbi alhamdulillah guyyaa tokko rakkadheen beekuudha guyyuma tokko rakkanne jedhe laalame ka rabbi wal dabarse laa hiyyeessinna sitti qunca'e silaa rabbi rakkadheera jedhamiti takkaan hin rakkanne alhamdulillah fayyaa ni'manaa kennite rabbi fayyaa kootiin ni'maa kootiin hin jiraadhe takkaan rakkanne jedhaan hinni abbaa qabeenyaan immoo rakkinuma tokko malee takkaa qananii argeen beeku jedha kanaaf inshaallah warra akkanaa kana rabbi akka hiyyeessa jannata galu nu haa godhu qabeenya si nu halaaktoo miti nu tolchitu rabbi nuuf haa kennu ammas duniyaa nabi rabbi alayhi salaatu wassalaam mustawrid ibnu shiddaad akki jedhe hadiisa isaa keessatti hadiisa muslim keessatti nabi rabbiidha akki gabaasani waa'ee duniyaa kanarraa ما الدنيا في الآخرة إلا مثل ما يجعل أحدكم أصبعه في اليم فلينظر بما يرجع جدا نبي ربي عليه الصلاة والسلام دنيا كان جدا وروان قدارة تنئدنو بحر بردقاتي قبا كيسان قبا كان قداتي لا قبا كيسان قطقاتي كيسا كانول باسا لالا بشان هم ممتر الترقم رقود آسين فيدي بشان سن وادي كتشو سن فيدي بشان achi keessa qubaan akkanettane qodaadhuma keessa illee ta'u baharaa wasafan gaa nabi rabbi alayhi salatu wassalam bahara keessa quba akkana kaa'ee yeroon ilaalu waa tokko jiidha malee waa tokko bishaan faayidaan qabneetti jira duniyaan akkuma kana jedha rabbiin bira akkuma kana jedha hammattiidhuma sana bu'aan qabu jechuudha argitanii eega kana ta'e maaliif duniyaa kanaan maraannaa hagam duniyaa irra taa'uuf wal arrabsinaa hagam duniyaa irra taa'uuf wal qeeqnaa hagam duniyaa irra taa'uuf waa'ee duniyaa kana dhagahaa waa'ee rabbii irraa maaliif dagamna rabbiin quraana keessatti waan seerate kana nu gaafatee guyyaa qiyaama awalam nu'ammirkum maa yatadhakkaru minhu guyyaa addunyaa irra jirtu sin jiraachifne awalam nu'ammirkum jedha barsi jiraachiseen ture sin jiraachifne yan waggaa dheeraa sin teessifne duniyaa irra maaf ajaja kan koo diddee dhufte guyyaan nuun jedhe maal deebisuuf laata gaafa gaafii kana gaafatamne hamma namni gorfamu waggaa 60 70 dhibban sin teessise duniyaa irra maallaa oltee dhufte jedha arraba keetiin miilan sitti kenne uumaa kee guutuu kana annaaf ooliifin sii kenne malee siif hin kennine jedha isaa sitti hin kenne jedha nutti kenne malee nuun kennine rabbiin qaama nurra jiru kan deebisee fudhata waan ta'eef otuu nuu kennetee nurraan fudhatu nutti kenne waan nutti kenne akka amaanaatti eeguudha arrabni amaanaa nutti kenname ittiin kayrii dubbachuudhaaf malee nama arrabsinee ittiin baala gaa'ii miti rabbiin wallaahi otuu akka ilmi namaa badii dalaguun waanan isa qabu ta'e jedhe rabbiin maa taraka alaa dhahrihaa dudda duniyaa kana irratti jedhe si ilaammatti tisiisuma kana tisiisaa sirra deemtu kana bookee tokko hin dhiisu jedhe rabbiin badii qabdi isiinis tisiif nama azaagooti bookeen naxxee wayirra qubate isii hayawaanallee hayawaan akkasii hin dhiisu jedhe walaakin yu'akhiruhum achin siniif aansa boodattan walitti qabaaraa badii keessan hunda lafatti hin dhiifne jedhe arrabaan rabbiin sodaadhaa harkaan nama miidhina rabbiin sodaadha waan hunda keessattu rabbi keessan sodaadha jechuudha kanaafi mee amma sadiisa maanoo nan gabaasatu man jedhu dideen harkaa dheerachuufi gaaf tokko nabi rabbi alayhi salaatu wassalaam magaalaa dhufan katamaa tokko deemaa dhufan nabi rabbiidha wannaasu kanafateehi namni gama ergamaa rabbii jiran magaalaa dhagaan beektanii asii namni magaalaan guutuudha nabi rabbi keessa dhufan
maal fidanii dhufan laata famarra bijidai asakki mayyit hoolaa gamu hoolaa gurran qabne wayin beektan miti hoolaa duutu wayi kan gurran qabne wayi gurra sii qabanii fidanii dhufan gurriitti hin jiru gamuu jedhamti akka afaan jimmaatti akka biraan beeku gurran qabdu waan malee qabdu jechaadha walumaa galatti gurra sii qabanii fidanii dhufanii magaalaa keessa deeman fatanaawalahu fidanii dhufanii thumma qaala ayyukum yuhibbu eenyu sinirraa jaallata sii kana mee namni bitanu eenyu bitataa hoolaa gamuu kana gurran qabdu nabi rabbii fuudhanii deeman inni nu du'aadha fuudhanii eenyu nu bitataa riyaaluma tokkittiin bitadhaa jennaan maal jedhan gariin nama otuma du'aa kana bituu dhiisaati nabi rabbii jedhaniin isa du'e kana du'aa jedhan gurran qabu inni nu jedhan dinaazaa kana maalitti gochuu tola nu keenaan hin fudhannu jedhan toluma bilaashatu nutti kennitan hin fudhannu jennaan shuufuu jedhani nabi rabbi alayhi salatu wassalam duniyaan akkuma kana gaadan akkuma kana duniyaan jedhan biyyi duniyaa la duniyaan akka kana hoolaa du'a gurran qabdu sinu gamu isii kana birrii tokko bitan birrii tokko miti tolan fudhannu jedhan hin fudhattanu tolan fudhan duniyaa ga otun amma isinii fideen fudhatta duniyaa mun fudhatani miti duniyaanis akka hoolaa kanaati jalan machaana jedhan nabi rabbi alayhi salatu wassalam kanaaf jennaan inshallah isinitti dheeressuun hin barbaachisu warri duniyaa irratti walitti qabu innal aktharina humul aqalluna yawm alqiyama jedhan warra duniyaa walitti qabee baay'ifate irra taa'u kun jedhan guyyaa qiyaama sawaabaa warra akka jira xiqqaataan hin jiru jedhan hiyyeessatu jara caala xiqqaataadha jechuudha kanaaf duniyaa kana baay'isuun isin ta'u kanaaf hin gabaabsinaa nabi rabbii gaaf tokko gabaabaa hadiisa tokko kana otuunaaf kenname jedhan dhahaba hamma tabba uhudii kana ga'u otuunaa kenname jedhan warqeessa ta'u wama hunda duniyaa kana otuunaa kenname jedhan itti naajomu ittiin gammadus jedhan duniyaa kana kanaaf nuti akkas ta'uu qabnu kanaaf jennaan gabaabseetuma nama isinii oliin ilaalinaa jedhan nabi rabbii warra abbaa qabeenya akka ibeluu horraa akka ibeluu kana goonaa akka ibeluu mana fooqii jaarrattanii ilaalaa unzuruu ilaa man asfala minkum nama isinii gadi ilaalaa jedhan isin amma rakkataadha namni ofiin jettanu nama hanga keessan hin qabne ilaalaa gaafa sana alhamdulillah jettani laa tanzuruu ilaa man fawqakum dhaamsa nabii keessaa kun isa dhumaati nama duniyaan isinii ol jiruun ilaalinaa jedhan ammaalittiin akkas ta'uu dhabe jechuun duniyaa dukka maraattan kanaaf inshallah gabaabinumatti warra fayyadamu rabbinu haa godhu rabbi sina milkeessu yoo faayidaa qabate yoo sinitti tole sheerii godhaa obbolawwan keessaniin gahaati namni sirraa fayyadamu inshallah fuulduraafis wal jajjabeessine akka waan gaarii walii himnu taana waa'ee sabskraayibii tokko balaa taara sabskraayibitti kana rabbi siya balleessu akkuma feesbuukii kana warri balleessanii gaariidha namni kunoo silaa maqaa wal waamee kottaa sabskraayibinaa godhaa waliin jedhanatti fakkaata walilleen xinneessinaa wallaahi wal xinneessaara fakkaata ummanni nan argaa eda wayii sabskraayibii godhaa jedhee barreeffama wayii qindeesseen ture deebi'een naqee guba hin jedhee yaadi maaliif wal qeequ wayitu jira egaa sababa isaa Allahu alam garii hundi namaas bakkan xinnaan of dhaabuun hin ta'u ustaazonni hedduun asittis kan qeeqamaaran jiran garuu ofiif of qeeqa namni ustaaza namni maqaa waa rabbii ni maydhee deemu bakka siyaasaatii fi bakka hin taane dhaabachuun nurraan barbaachisu walumaa galatti ustaaza yoo waan hima jettan wama himuu baatani da'waa keessan bakkaan gahu qofa asiin da'waa hima asiin immoo waa'ee siyaasa waa'ee qabsoo ebeluu kutugoota ebeluu kana ebeluun filanna ebeluun ta'u ebeluu biyya miidhe ebeluu biyya miine hin barbaachisu garuu waa'ee siyaasa asiin laalaan jiru laata kanaaf jennaan waa'ee duniyaa keessa inshallah baay'eechin deeminaati rabbinu waa gammachiisu rabbi sina milkeessu rabbi sina waffaqu sabskraayibinaa godhaa jechuun kun maallaqa qabamoo sila inni akka kaman hin beeku maalitti namni qeeqee kunoo ijoolleen waamanii maqaa wal waamaa namni ebelu asiin jiru waliin qeeqinaa dira rabbii godhaati wallaahi nan qaanfadhe waan muna jechisiisee ture viidiyoo wayii dargee waan minnaan jedhe viidiyoo wayii kan hin arge maaliif jennaan nama isinuma keessaa qindeesse ta'e nama keenyatu qindeesse viidiyoocha akkin itti qindaa'esse ulfaataa wayiiti wallaahi maqaa nama waamamaa hin jiru namni jedhama inni kaamu qoraan funaansa deeme
وايمونا صداجي والله لا في كانت طلبه هنا ما يلا ان شاء الله ربي خير يقولوا وعلى كل حال قرا يوتيوب بي وانت جدف الرجال انما افضل الناس انفع الناس جدن النبي ربي عليه الصلاه والسلام نما جچون نما فيد جدن ودا كنت دولا الرجال انما جچون نما فيد جدن نما فيد جچون نما اوبوليس سا غرغار جچون kanaaf jennaan obboleewwan koo ustaazota ta'u nama waan gaarii isin dabarsu waan hin taane dhaxxanii subscribe godhina malee nama isin gaafate ustaazota keenya gurguddaa subscribe gochuunis badii miti subscribe godhaafi barbaachisaa guddinaa wal guddisuudha rabbi reesin irraa jaallata nabi rabbiidhaa irra caalaan nama fayyadu fakkeenyaaf sababa kanaan obboleessi keessa yoo fayyadame khayrii isaa isiniifis qaba isaafis qaba wal guddina wayii waan jedhamu isin qaba سبسكرايب قدا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته لينكي كو اچي جلان كاسا ودي دي نمني دكي لالو دي نما دي دما کو فتلا جزاكم الله خير الجزاء جنة مينا كوما ميكا نما دي بجاف وي ميام ميكون نكا سبسكرايب قدا